Egaa akkuma beekamu mootummaan dhaabbilee fayyaa dhuunfaa fi deeggarsa guddaa taasisuu erga eegaleetii tureera. Waggoottan darban 5-6 kana keessatti dhaabbileen fayyaa dhuunfaan bakkeewwan adda addaa keessumaa dhaabbileen fayyaa mootummaa gahuu hin dandeenye harki mootummaa bakka hunda waan hin qaqqabneef dhaabbilee fayyaa dhuunfaa kana jajjabeessuu irratti wantoonni fooyyee qaban ni jiru. Naannoleen tokko tokko lafa kennuu irratti akkasumas immoo wal faana hojjechuu irratti wantoonni gaggaariin jalqabamaa ni jiru. Haaluma kanaatiin yeroo taanu keessatti hospitaalli kun kana caalaa akka inni guddatuuf mootummaan deeggarsa kallattiitiin hin kennaa. Keessumaa magaalli kunis bal'inaan akka isaan mana ijaaranii bal'inaan akka isaan socho'aniif deeggarsa hin taasisaa. Kanas akka ministeera fayyaatti nuti isin hordofna. Kana malees immoo tajaajiloota dhaabbilee fayyaa mootummaa keessatti hin jirre gara kanaatti akka isaan dhufanii hawaasni keenya argatan gochuu irratti mootummaa fi dhuunfaan wal faana hojjechuu irratti wantoonni jalqabaman ni jiru. Dhukkubsattoonni gara dhaabbata kanaa dhufan hundumtuu mootummaanis kan tajaajiluuf taa'e waan ta'eef wal gargaarree wal faana taanee cimneen hojjenna. Isaanis bu'aa argatan akkuma jirutti ta'e hawaasaaf gatii madaalawaan tajaajila akka kennaniif nutis deeggarsa adda addaa hin goona. Gara fuulduraatti kan mootummaa kan dhuunfaa utuu hin jedhin hawaasa tokko tajaajila waan ta'eef wal qabannee hospitaalli kunis akka inni guddatuuf mootummaan kallattii hundaan keessumaa akka isaan investimentii adda addaa irratti haalli mija'ee akka isaan lafa argataniif deeggarsa kan taanu taasisuusumaan kaasuun barbaada. Guyyaan har'aa nuuf guyyaa addaati, nuuf guyyaa gammachuuti. Sababni isaa immoo mul'ata keenya jalqabaa kan ta'e hospitaala guddaa sadarkaa biyyaatti beekamaa ta'e, sadarkaa Afrikaa bahaatti beekamaa ta'e ijaaruudhaaf, uummata keenya tajaajiluudhaaf, fayyaa guutuu akka inni qabaatu, gammachuudhaan akka inni jiraatu gochuudhaaf yeroo dheeraadhaaf mul'ata qabna turre. Mul'anni kun guyyaatti dhugoome waanta ta'eef baay'ee gammannaa. Kanaafuu abbootiin aksiyoonaa waldaa aksiyoona fayyaa waliif jaallattoonni, deeggartoonni akkasumas hawaasni naannoo Hararii baga gammaddan milkoomina kanaan baga geessanii isiniin jechuun barbaada. Guyyaa har'aa magaalaa Harar naannoo Harar keessatti argamutti hospitaala guddaa sadarkaa isaa eeggate kan meeshaalee fayyaa teeknooloojiidhaan deeggaraman guutuu qabannee dhiyaachuu keenyaan milkoomina guddaa argachuu dandeenyeerra. Kanaafiyyuu hawaasni naannoo kanaa dhufuudhaan tajaajila guutuu akka argachuu qabu asumaan waamicha gochuun barbaada. Hundeeffamni hospitaala kana jalqaba ispeeshaalii seenterii ture as Harar irratti jechuudha. Harar irratti ispeeshaalii seenterii 2023 guraandhala keessa hundeeffame. Ittaanee amma guyyaa har'aa kana hospitaala waliigalaa eebbisuutti jirra. Bara 2025 jechuudha. Kana jechuun yeroo waggaa tokkoof cina galaman guunne keessatti ispeeshaalii seenterii irraa hospitaalatti jijjiiramuun baay'ee namatti tola. Kunis kana duuba maaneejimentiin hospitaala waliigalaa waliif akkasumas hooggansi olaanaan kan aksiyoona fayyaa waliif maaneejimentii guutuun galata guddaa qabu. Ispeeshaalii seenterii irraa meeshaa babbareedaa kan waan baay'ee qaalii kan addunyaarraa fidatee guuttatee hospitaala waliigalaa sadarkaa isaa eeggatee hospitaala waliigalaa ta'uun carraaqqii guddaadhani. Otoo waldaa aksiyoona fayyaa waliif hin dhaabin dura guyyaa jalqabaa walgahii teenya onkololeessa 7 bara 2015 akka lakkoofsa Awurooppaatti ture. Marii guddaan guyyaa sanaa goone hospitaala waliigalaa tokko dhaabuudha. Hospitaala waliigalaa tokko banuudha. Hospitaala waliigalaa tokko ijaaruudha. Adeemsaa fi faajjii waggaa 9 booda kun har'a hospitaala waliigalaa waliif eebbisiisuu dandeenyeerraa baga gammaddan, baga gammaddan. Waggaa 9 dura yeroo hospitaala banuuf karoorfannu hojjetaa tokkollee hin qabnu, biiroo tokkollee hin qabnu. Garuu seeratti bulmaataa fi hundeeffamaa mirkaneeffachuun dhaabbata hundeessine. Kunoo har'a dhaabbatni lafa duwwaatti hundeessine har'a akkasitti ija godhatee mul'ateeraa baga gammaddan. Waldaan aksiyoona fayyaa waliif namoota 20 bara 2016tti hundaa'e. Har'a abbootii aksiyoonaa 14,000 ol qaba.
Kanaaf qabeenya uummataaf jenna. Dhaabbileen bu'uurri isaa uummata ta'e jabaadha, guddaadha, hawaasa biratti jaalatamaadha, firii baay'ifachaa, hidda gadi fageeffachaa, lalisaa kan deemuu fi kan hin sochoonedha. Sababni isaas dhaabbata uummataati. Karaa kamirrayyuu deeme waliif dhaabbata keenya jedhama malee dhaabbata abaluuti hin jedhamu.